Sitti yaammannee sirraa'uuni sirreessina, garayyuttuu numa sirreessina inshaa Allah. Akkasuma ammaas numa ta'anii, ulamuma teenya ta'anii, warra jimaan haraamii ji'u jira jedhan gana buqqisuu jiraattan. Gaafa duree khawaarijaa ja'amii numa keeysaahu warra ji'uu jiraa jedhan. Wanni akkas jedhaniif waa lamarraa takkuma taati, yookaan waan lamaan taati. Ifii isaaniitii jimaa kana qabaachuu dhabaas ni taati. Hubatuu dhabanii, egaa hubatuu dhabanii wallaalarraa jechuun ni ta'a. Walaakin waniniin ulamaadhaa dhaamu, namni waa haaraam godhu huwa Allah, namni waa halaal godhu huwa Allah. Yogguusi ulamaan Yaman akka jetteen, warri akka Shawkaanii faan jimaa kana qunceesaan nyaatammoo, hidda isaan nyaatammoo, baala isaan nyaatanii jedhanii. Suudii wayi takka agarteere naan laa nadrii jedhaniin, hin beeynuu jedhaniin. Saahibul beeyti adraa maa fi beeytii jedhaniin. Abbaa manaatiin mana isaa keessa waan jiru beeka, akkamittuu haraam godhuu dandeessanii jedhaniin. Dhageessanii, nuti jimaan yoo haaraam ta'e awwala nama ji'u, awwala nama haaraaminaa muree murteessee biyya himurraa beeka. Akkasitti yaaddanii sodaa ni qabna? Ummata keenya hamtutti ni dhiifna? Dura nama himurraa taakka jaa. Warri haraami jiru wanni jaaniif farshooni wal fakkaataa jedhan. Wanni Rabbiin gurra namaa uumeef hawaatti dhagayanii, surrii wanni mataa keessa uumeef haa wayii yaadanii, qalbii wanni qoma uumeef haa wayiin baratanii, arraba wanni uumeef haa kheyriitti dubbatanii, ija wanni uumeef kheyriin haa arkanii. Daa'ima waanuma namni arke, waanuma namni dhage, waanuma namni yaade, waanuma namni beeke jala deemna yoo jedhaniis, an sila akka kiyya dhaloota irraa oolu dhalattanii kamiin isin godha, numa barattan jechuu laala. Amma farshoon hadiisni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akka jiru, ما خامر القلب وفتر البدن عن العمل جاء. حديث أربعة في حديث إمام محمد جنين، كل ما خامر العقل وفتر البدن عن العمل جاء. وان سري هدوچه jaartii fi haadha addaa wallaalchisee qaama laaffisee firra fincaansisuu jedha. Dhugu akkuma hadiisni Nabii alayhi salaatu wasalaam jee, namichi farshii dhugu, farshoo dhugu, haadhaa fi jaartii addaan beeku. Ol ka'ee fincaan achi geeffachuu hin danda'u. Ifumarra gadhiisa. Katabi mee waa barreessi jaaniin, alifii fi baa addaan beeku. Ijjinuu waraqaan agartuuf. Irraan kaayamoo dhuga? Haya, haa lulluuqatu. Lulluuqata bakkaan haa gayu. Edenaa kitaaba kana dalagaa buli ji'i itti kanni. Diigaamoo? Harfiin takka, harakaan takka duraa wal dhooyti. Mee farshoo wal fakkaata. Bar wallaahi waan ajaa'ibaa. Bar wallaahi waan ajaa'ibaa, waan ajaa'ibaati. Eegee akka isaan qabeenya jimaa kana fudhachuu dadhabbiidhaaf akka jedhan, takkaahuu wallaanaaf akka jedhan, hadiisni kuni hadiisa arba'aati kan ka Imaamu Ahmadi. كل ما خامر العقل وفتر البدن عن العمل جاء. دبي قينون جبا دين الإسلامي ديني ترتيب قب خافاني هدو قب خم بباسين ما قلت خن اتعامنا نما باز خدنيا بركة خآخرا نجيات لا. نعم. ما فرطنا في الكتاب من شيء جاب الربين على طريق التفصيل، على طريق الإجمال، وأما على طريق التفصيل فاكتفى بالحديث. بر. Quraana keessa wanni hin jirre ijmaala, hadiisa keessa tafsiilaa wanni hin jirre hin jirtu. Suni amma wajjuma jiraachaa kan salafiin je'ame, kan kawaarijaan je'ame, sunnuma waliin je'amaa jimaan haaraamii jedhan. Kana bakka dandeeysanii yaada kiyya kana facaasa, ummanni suniin akka dhaqqabamu, nutilleen akka beeyi. Jimaa hogga jedhan fawaakiharraayi, waan qananii nyaatan takka, waan qabeenyaa takka, badiin inni qabu takka hin jirtu. Gizee balleeysaa jedhan nyaata eeggatuufis gizee hodduu teenyeetuma eeggan. Ogu biddeen eeggannu teenyeetuma eeggannu, wannummaan gizee dhaba tahanii jirti. Shaayii eegganna yoo jenne, buna eegganna yoo jenne, teenyee gizeetti dabarsinu malee dirqanna. Jimaan nyaattee amma oli jiidhu malee wayi ol kaata, ol kaatu gad teeysa malee wayi gad teeysa. Jaartii oggoo hojjaa fiddanii wallaalta, haatee oggoo fiddee hooni wallaalta, dongoruu hooni dadhabda, akaafuu hooni dadhabda. Mee farshicha kana yoo namicha farshoo kana akaafaatti kan akka akkana jee hafa malee dachi gadi hin deemu. Miil dongoro yoo jedhe miila firraa cira malee dachiin hirkataani. Hin argatu. Duuba sunii fi jimaan wal fakkaata jechuun dilii bar. Waan Rabbiin halaal godhe haraam godhu bar. Amma nama akkas jiru sun silaa harkanne. Egaa waan ajaa'ibaati. Mancaa fudhaatti dhaqaa jechuun kiyyalleemi. Ammoo inni salafii irra waan jiru ni qaba. Khawaarijaa irra waan jiru ni qaba. Mu'tazilaa irra waan jiru ni qaba. Ahbaashii irra waan jiru ni qaba. Ijuma isaanii laalluun laal. Allahu Akbar. Allahu Akbariin akkasi gaggeessa laal. Maaliif? Dubbii tana waan fedhee hin uumii bar. Bargana jimaa si buqqisiisuu deema. Egaa ifiin dhaabbatan. Dhaabbachuus hin beekan. Waan irraa dhaabaniis hin qaban. Kuni bitiroola Rabbiin biyyaa kanne. Bitiroola Rabbiin biyyaa kanne. Wanni fedhe yoo jette nuti hin qeeballuu beeka. Ammas keessaan buufachuu.